Isaan sin argani, anatu sin arga malee. Amma si argaa hin jirani. Akkasi kuure. Lakki hin sodaatin, amma sin Hin argan. sodaadhu, maalan sodaadha? Amma sin argan isaan, ana bichaatu achi keessatti si ilaalaa. Jarri kolfiin ilkaan kee haftee. Akkati sodaanne amma haasofnuure. Haasa'ama. Banneere, banamee jiraare dhugaa ishira baneeraan illee akkati sodaanne banii. Hin sodaadhu. Yeroo obboleewwan keenya, akkam jirtu? Nageenya, araarri, yaallu Waaqayyo isin haa baay'atu. Baga jiraattanii, nus jiraannee kunoo guyyaa har'a geenye jirra. Har'a kan kalee har'a dabarree, Waaqayyoof haa galatu, har'a geenye teenyee jirra kunoo. Baga jiraattanii. Mee adoo dubbisiiniiti Fayyaa waan keessan. Baattullee ibsadhu. Ijoollee keenya, fayyaa keessanii, nagaa keessanii? Kunoo Ana fayyuu hin gallee jedhi. Nan sabe, nan sabe. Ani kunoo firatu fidee fi fira jaalalaa fidee fi waan irraa hin qabanii ormuma gandaa fira taasisee fi Waaqayyoo fidee fi kunoo ilaalaa akkattiin kunoo dhadhaa harka Dhadhaa dibadda dhugaa Waaqa. Dhadhaa dibadhu jedhanii harka guutuu fidanii fi fiddee fi kanaafuu kunoo dhadhaas ilaalaa dibaan jira, nan dibaa, mataa ishees nan dibaa. Isaan hin diddibii Anis achi keessatti. Koottaa immoo dibadhaa. Haa calaqqisu, rakkoon qabaatu. Koottaa dibadhaa, anis immoo isinan dibaa. Ijoollee koo koottaa, isin ijoollee kooti, daa'ima kooti, koottaati dibadhaa isinis. Amma immoo kunoo ishii dibaan jira. Isiniinis immoo akka qabbanooftanitti isin diba, ijoollee koo, dargaggoo koo. Hin sodaatu. Jiraadhaa Isaan immoo sin nagaa arganiif. ta'a immoo, fayyaa ta'a immoo, nagaa isin haa taasisu, guddadhaa, eebbifamaa. Jiraadhaa asumarraanii. Jiraadhaa. Dhadhaan kun akkaataa itti naa dhufee, mucayyoo tokkotu ala jirti. Ishuma Waaqayyo wal barsiisee ishiin beekaa, ishiin immoo maammaa ishiitiin dhaqxee dubbistee haftee malee jetteeni dhadhaa aybii wajjiniin naa ergisiiste. Daabboon illee namni Waaqayyo isaan haa eebbisu. Nun illee waan goonee fi nama barbaannee fi yoo nama barbaaddan jiraattan isinillee, ishiillee Waaqayyo gargaareetu haadha ishiitiif Waaqayyo waaqarraa waan gaarii ishiif haa yaadu, sarraatanyaa barbaaddeefiiti. Sarraatanyaa san immoo barbaannee mana keenya bultee mucayyoo san eeggadda argitaniittu, ishii fudhachuu dhufaniit amma kana hundumaa akka isaan fidanii dhufan goote. Waaqayyo gooftaan ishee haa eebbisu. Isinillee warri Waaqayyo isin gargaaree haadha keessan gargaartanii akkanatti sarraatanyaa qaxartanii fi buna haadha kooti yaadafiftuu jettanii yaaddaniif haadha keessanii, Waaqayyo waan addaa isin haa yaadu, eebbifamaa, jiraadhaa. Isiniin jenna. Kanaafuu dhadhaa isaan naa fidan sana kaleessa na dhukkubee, dheengadda immoo maamaa koo na ilaa dhukkube, silkiin koo guyyaa 2f cufaa ture. Isinis hin agarree, nama kamiyyuu dubbisaan turre guyyaa 2f dhugaa dubbachuu fi kalee anaan na dhukkubee, gadda haadha koo dhukkube, guyyaa 2 na jalaa dhukkubsatte. Waaqayyoof haa galatu. Har'a immoo ka'edheen ibiddeen nuu toshitee, amma immoo ka'e dhadhaan nu dibedheen, kunoo dhadhaan ni buuf kaatee jirti. Jiraadha. Isuma isinitti agarsiisuu dhufne, waan haaraa biraan jiru. Koomentii keessanii garuu hin barbaanna. Adoo, kan biraa? Kan biraa maal barbaanna? Maal barbaadu kana caalaa? Lakki, subscribe barbaanna. Isa immoo hin danda'u. Eeshi, like, Like. Share Share. Godhaati. Godhaati. Nu jajjabeessaa. Nu jajjabeessaa. Koomentii keessa illee hin barbaannaadhi. Koomentii keessan illee hin barbaanna. Waan wallaalle immoo Waan wallaalle immoo nu gorsaa. Nu gorsaa. Yaada keessa hin fudhannaadhi. Yaada keessan hin fudhanna. Ay, jabachabaa fi jabachabaa akka asii jabachabni dhadhaa isa achi kaayiiti. Isarraa gannaste naa dibiga bareechi, sirriitti sirriitti cibcib godhiiti dhaama isaatti dibadheen, gaafa naa miiccitan hiikadheen obor miiccadhaa jettan. Har'a ammaa hin miiccinu. Garuu wayii na tuqattee sodaatta. Mimmini dura uu rakkoon qabu, rakkoon qabu. Qaraan immoo. Maal ala ta'a ture? Akka seefitu xiqqoo ishee. Buna xiqqoo ishee sammuu kennaa kaayiti. Daakuun hin jiraa buna? Xiqqoon ishee yoo jirti. Mee na dibi. Dhugaa rakkoon qabu. Kunoo Alaa kunoo dhadhaa dibaan jira. Waaqayyo. Dhadhaa firri fidee. Ara Waaqayyo orma fira isinii haa godhu Waaqayyo Yesuus orma Kiristoos. taasisee, ormatu fira ta'ee, orma dhiiga ta'ee. Dhugaa Waaqayyo. Wanti isaan immoo sorsaa wajjin walii galteedhaanii nama barbaadanii fi Maal goone haadha bee? kootii barbaadi jennaan, haadha isaa, haadha ishiitii nama barbaadanii, haadhattiin ishii immoo akka kaleessaa dhageessee takka har'aa Hin rafne iyyuu dhugaa Waaqa. Rafiin rooraa bulanii, weessoo raasaa bulanii, akka otoo hin Aybii rafiin baasaa bulanii dhugaa aybii baasaa Waaqayyo. bulanii, aybiin hin hafnee, Daabboon daabboon hin hafnee. Gooftaan machaa ishee haa Waa qabbaneessu. tokko namni hundisaa dhadhaanis kunoo seeraan hin ilaaltu, garuu hin argitu. Hamma inni baay'atu Ijoollee argatanii koo, daa'ima koo hin argitu. Adoo keenyitu Finfinnee keessatti dhadhaa amma kana namaa fida, dhugaa Waaqa, magaalaa akkana jireenya wadda keessatti. Eeyyatu amma kana dhadhaa baay'atu namaa kenna. Kuni garuu taarikiidha. Ilmoo isaaniitu Waaqayyo waan gaarii itti haa baasu, Waaqayyo mucattee waa jirtu guddaa kana. haa baasu Waaqayyo. Caaltuu jedhamti, naa eebbisaa dhugaa Waaqayyo, obboleettii koo. Mucattii sanallee fuula ishii hin beeku dhugaa dubbachuuf yuutuubii irratti ishiin na beeka. Fuuluma Maqaan ishiitu na ishii garra. Caaltuudha. Caaltuu eenyu jette? Caaltuudhumaan odoo koo fuuluma ishiiyyuu hin beeku. Haadha aannan raasisiiste halkan asii dhadhaa namni dhadhaa amma kanaa dhadhaa dibataa manaa namaa erguu jechuun dhimee isaanii haa dheeressu waan. Dhugaa Waaqayyo. Dhadhaan hin hafne, aannan aannan itti qinxoon hin hafne. Haybii haybiidha. Haybiidha, haybiin hin Itti naa hafne. dabali. Naa dabali. Eshi cafcaf naa baali. Haybiidha. Ela caaltotis immoo Qabbanaa jechitti. qabbanaa eebbifame. Madaamiin keessa yaa qabbaneessitu akka ta'e haadha kee ergitee dhadhaa kana na qabbaneessiste. Homaa isinii gochuu hin danda'u akkuma firri ormi fira naa ta'e Waaqayyo horma fira isinillee haa godhu obboleewwan koo. Guddaatti si haa baasu. Dhugaa Waaqa. Ela guddaatti caaltu an danda'ee mimmaaniif mimmaaniif boo'in. ushiin jedhu ani Dhiisi caaltu boo'in ta'u. guddaatti si haa baasu guddadhu eebbifame. Ofiifuu si Jiraadhu dhukkubee giiftii hin jedhee akka hin boonye. Jiraadhu jiraadhu saree koo. Eeyyee. Waaqayyo si haa Uff, eebbisu. nurgaalee Qabbanaa qoraasuun isaa. ilaa si haa qabbaneessu. Uffee. Akka haadha kee qabbaneessite immoo Ana hoo? achirraa Waaqayyo si haa qabbaneessu. Anayyuu na qabbaneessite. Waan hin argiin, waan hin yaadiin, waan ilmoon namaan goone naa goote, waan yaadni koo keessa hin jirre. Subscribe amantiin sarpiraasii eeggadde si goote. Waan yaadni koo waan abjuudhaan nassaame. Garaan sin kaffa'insi hin sim jedhe. Ee. Garee hin ta'u hin gaddoo boossee hin ta'u boo'inaan hin gaddoo nu wachiftani. Waaqayyo nagaan ishee haa Dandeen gashu. dubbadhu naan ati dubbattee jiranu. Lakki inni illee garaa nama raasa ijoollee achi jiran hundaafuu ta'us Waaqayyo miilli isaanii waa itti akka hin buune Nagaadhaan isaan haa gashu. Jarri bira Isaan jiran haa illee of kashu. Isaan wajjin haa ta'an. Jarri bira jiran illee Waaqayyo waan nagaa akka isaanii ijoollee kanaa godhane Waaqayyoon kadhachuudha malee boo'uun hin ta'u. Nagaan biyya isaaniitti galanii haadha isaanii haatu fi bee haatu fi qodaaletti miti dhabduus hin qabdu sii galee namni haadha isaan kajeela achi taa'ee Waaqayyo nagaan isaan haa gashu. Hambifattee? Hambifadheera. Na dibda kaadhuma. Ani kan dandeenye naa badde si dibaa. Atumti teessee dibatte naa kan sirriitti itti naa nyaachise akkanatti. Uffee. Uffee gooftaa Yesuus aanaa qabbaneessoo dhadhaa Addis Ababaa edda mucaa koo baadhee bitee dibadhee hin beeku. Edda ati naa fiddee kunoo isaan organi dibadhee dhadhaa moo hin dibanne. Ammayyuu bunaan buna tumsiisee tan. Naa keessaa? Sirriitti sii ka'a. Haa. Dhugaa Waaqaa. Yoon barbaade firiijii jaraa kennan keedha. Ee. Uffee gooftaa Yesuus ishee haa qabbaneessu. Haadha intala kanas intala kanas. Ila idimeen keessan haa dheeratu. Ani waan garuu dhugaa dubbachuu homaa isinii gochuu hin danda'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yaadni keessanis barreeffamni keessanis caaltuu bichaa osoo hin taane warra as keessa jirtan yaada Hunda gaarii nama keessan barreessitan isin haa eebbisu. Warri nu wajjin cinqame Eebbifamaa. baay'ee jira nu. Jiraadhaa asumaan immoo warri maazarii yaaddan kunoo maazariin jirti. Garuu narraa gale naan na didde argitanii mana natti dhibbifte. Mana natti dhibbiste. Docii isaatti dhibbiseen Na mucaa sobe. baannansiisee mucaa kaasee Qonxoxxee na mucaa ilaala. dhudhungadhee qonxoxee Wayinee. isheen boo'u immoo kaasee isheen Adoo immoo caafisa kaasee ammallee caafisaatti naa dibi dhadhaa. Ee isatti naa dibi. Hin jiru. Uffata jira godhadha. Uffata maal beessaalitti hidhadheen dhaabulluquu dhiqadha barbaadetti. Har'ammaa inni qadhu har'a narra buluu qaba. Sumannaa hiikee naa dhiqa ganama mazzazzafaa irratti ciisee. Sirraa miicceetan sirraa hiikeetan. Caafii isaa Waan biraan lani. hojjennu isa hojjetaa oolla. Waxii illee nu waxu buddeena irra nu tolchite. Waxii Ela caafii isaa isa. Caafii isaa. galgala kana waxan. Haa. Caafii isaa. Bullaare. Ee dhuguman ta'a. Ani ammayyuu beelee aduun beelee. Waan nagadaa naqee. Lakkisim jedhe kaameraa fuuldura jirta waan nagadda. Ahaa, na waraabaa jira. Sidoo na dudubbisa. Shaggar lakki shaggar ga'ee badu. Isattuu maazarii koo araadaa taate amaariffa bartee erga dhufte. Mi'a dawoo yeroo dhattee waa bibbittu suuqii maal jettu. Baatirii duratti cufachuu. Ee ela caafii isaatti naa dabali iddoo ciccitetti dhadhaa naa dabali. Ee iddoo ciccite sanatti. Yeroo hiikamu intin hin ta'u wanti naa ta'e waan hin jiru. Nambaree jechuun isa qannastee santuquu jibbitee ta'e. Maal yaadattu kunis? Dhageere. Lakki hambifadhu. Ati seeraan dibadhu. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Horii isaanii itti haa dabaluuf ammayyuu. Kan biraa homaa jechuu hin danda'u waan godhuuf isin qabu. Isinillee gaafa galtan maaziriin kunoo isinii akkatti na dibachi. Haati koo gaafa isin dhuftanii na biratti bayyanattan ani immoo dhadhaa isinii bitaa hin dibattu yookaan immoo kan namni yeroo dhiyootti galuu jirtan kanuman isinii kaa firiijii keessa firiijii ollaan jira. Isin jaallanna kanaafuu maalaa godhan adoo nagaan haa turanii Haa turan. amma yoomitti amma viidiyoo kan biraa ta'e walitti maal hojjetta amma viidiyoo kan biraa bareedduu. Yaadoo akkana godhi. Koomintii naa barreessaa baga yaadoo inni naa dhufe. Maal gootu beektu? Ati mucaa koo fudhadheen gara neelaa huqqattee neelaa dhukkubsattee jettee bor soorsaa kiw goota piraank irratti hojjenna. Isin immoo koomintii naa barreessaa akkanatti irratti hojjedhu waan jettan yaada keessan. Ani immoo haati koo na fudhattee haa galtu ani si bira taa'ee huqqadhee bakka haati na yaalaa turteetta amma dadhabee fayyeera garuu waaqayyoof haa galatu amma fooyya'utti amma furdadhutti immoo maazirii bira naqa hin barbaadu jedha maaziriinis immoo ija jabaattee aduwatis immoo Fudheen gala. Ani si fudhadheen gala soorsa dhimma keeti bakka takka taa'e amma ji'a tokko ji'a lama jedhii. Bakka. Akkanatti piraankii bor irratti isin hojjenna yaada keessan immoo isinirraan eega yoo kana miti kanattanis naa barreessaa. Kanaafuu isin jaallanna nagaan nuu turaa. Wayyuu reedu gadi jedhe asirraan akkamitti mul'atutti. Meena irratti gad jedhi. Wayini haadha koo na sobe. Sirratti hojjedhe.